Jaarsi si osoo Gootu miti. Ija isaa dura deemee billicha maaliin billicha hin godhe? Yoo maaliin billicha yeroo si gootu. Jechuun kiyya yoo dhiira ofumaa dura deemtee billicha itti goggoote malee. Namni akkana goggodhe hin jiru. Yeroo meeqa isinitti huccuu bal'aatti hodha jedhee wanni isinitti iyyuu gisee mara kan maaf. Dhiira yoo akkana godhaa dura deddeemte sanumaaf si ilaala malee waan birootiif miti. Atis akkana naan jette. Atis akkana naan jette dirqam godha. Atu billi dirqam godha. Amma billi dirqam jettu san ofirraa hin qabuun. Eessan irra jirti mee? Ati ammoo fayyaa qabda. Ka maaltu narra jirti jettee gaafattu gad jedhee si halaaluu barbaadde ati ammoo. Ati immoo na galagaltee obboleessi. Galagalaa miti kaa. Akkas jechuun hin qabdu kaa. An akkanumaan na sababan malee ka jaartii isaatu kiyya caala. Naaf sababanii wal lolanii akkasii sababa kiyya irratti na jala deemtu malee maarree itti anis keessaa hin matbaqa waa dalagu jira. An obboleettiin tee qaalii wanni si Ati yeroo san gad jette moo ol jette akkam si arge? An asii kopheen fudhadha jee gad jee waa Qalata qabda. Dhiira dura deemtee taniin akkana jechuun qalata. Akkamittiin fudhadha kophee asii fudhadha. Kophee fudhadhu dhiirti si agarteemi taa'ii fudhadhu. Maaltu ati si garsiise kana laallaan? Kanuma kan wanni an jedhaa jiru inni gad jettee na argee isa dura gad jette. Maaltu dabbaa kan kee ija dhiiraa fuulduratti ol galabbata. Nan amantu anumaan galabbaxne wanni galabbaxame tokkolleen hin jiru. Rabbi si haa galabbatu jechuun illee akka si qabaate jaarsa jaartuu wal lolchiise uddaati dhuftee jaarsa jaartuu walitti kaatedha. Inni kan kee kana argeetini sa'aa digdama ofittuma. Iti yaayuu isaa miti anaa yogguu sii akkana wilwil godhu kana argu liblib na jetti. Liblibii liblibii kottu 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 kana osoo gadi Eessa kana osoo gadi hiite jaarsi kee waa'ee liblibii naa jiru laala gadi hiite. Ee liblib hin jettu liblib hin jettu dabbaan tele dirgim bilic hin jettu laala akkanatti baala agartee si jedhu amma deemiitini ofirraa rafiitini yeroo jaarsi kiyya na bira jiru akka akka ol seenayyee jaarsi kiyya badaadha laala. Jaarsi kiyya badaadha beekte liphii kana baay'ee isaallee liphsu godha deema. Obboleettiin tuni illee garagaltee ammaan tana sababa isaaniitiin akkana duranti obboleettiin jechuun nama garagalti obboleettiin zamanaatis akkanumaatii mitiitis rabbumaan qabaani. Sanumaa jaarsumii fi tirraa na shakkuu eegalte akkamiin na shakkiti isin yoo waan feete jaanuun obboleettii isiiti. Maaltu isaan mana isin na gube isin jaarsa qabdi firraa hin deebi'an dalagaati jettee deebi'a. Eltaan sa'aa kanaan maal godhu sima ciiste maal asii goota? Kaatee waa hin tuttuqtu sa'aatiin kun sa'aatii soomanaatii bar ka'ii waa tattaligi ka. Ofirraa ciistaa sitti qomallee hin qaafattu. Ee mata si dhukkuba amma garree ka'e ani amma ka'e ka'e ofirra. Ka'ii siin ji'a kaa'ame ka'ii waan gargaari kaa'e maal taate natti aarte moo maal maal taate mee akkam taate iyyee naaf naaf hin galle hin aarte sin. Kanaaf kaa'ammattee raftuuf jaalala si qabe. Jaalala maal haasofte obboleettiti? Jaalaluma akkana nama godha kun wanni nama mammachiisee rafisu kun jaalala malee. Yaadaan na jiraan na dhiisan jaalaltu. I love you jechuudha. Ka'i mee ka'i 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 waa dalai nama na qaqqaarte ka'i ka. Sana dhiisi kaa maaliin dalagaa miti rafeetiin xiqqishoo deemfirraa rafime. Deemfirraa rafe xiqqishoo boodaan dhufaa gabbeetiin dhufa. Xiqqishoo qilleensa fudhadheetiin waa sii fidee achumaan dhufaa deem seemi dalage. Seem deem obboleettiitii yaa barate. Ati amma natti mufatte natti aarte jechuudha. Lakkee asitti. Lakki natti aarte ani jechuun kaa obboleettii kiyya si gorse malee waan biraan illee miti. Yoo natti aarte illee haa heerumaa ani numan dalagadhaa naaf jarsi kiyya qofaa yooma takka wanni nu rakkisu hin jiru. Waan takkitti osoo kun jarsi kiyya hangaa qollee obbolee yooma takka rakkoon hin jiru. Yoo natti ka aartu taate jechuun wanni ani asirraa hiikkadhu siin jeef yeroo ramadaanaa qalbii namaa kan fuunee. Dhiira tana hin hin beeytaa miti duuba kana waan isaan barbaadan hin beeku duuba kana laalan duuba kana qoricha isaan isaan isaanii qabu isaantu beeka. Baran kanaaf inni cufa hiike duuba kana itti mul'iste haa isaan illee maatillee maasii as seentaa baraka isaan hin beeytaa mire dhiira maal jee sitti hima duuba isheen. Ijji jaraa kun duuba kana uumina fakkaatti uumu duuba kana isaan argatan isaantu beeka. Dhugaati. Arra boodeef duuba garagaleetiin deemaayyee. Akka jarri duuba kiyyana garrittiin gama duuba garagalee deema. Akkana siin jaa bara obboleettii tiyya qaali yeroo ramadaana laal kaa waan gurguddaan jiraa miti re yeroo kaan aadiidhaan illee ofirraa akka fedhan haa ta'aniitini yeroo ramadaana kana dhoysi siin jaa kaa duuba kana hin beektaa mire haa waan jiru jiraachi. Yeroo kaan adiidha duuba kee jaarsa kee fuulduratti illee moo? Jaarsa kiyya fuulduratti yoomin jedheen ala keessa yeroo gadi baatu siin jee malee jaarsi kiyya fuuldura siin hin jenneen. Hayyee tole naaf galee gaarii yaanna kee. Maal taate? Mataa wayii na dhukkubaadha waan ta'e hin beeku. Eh? Mata na dhukkubaadha. Akkam si godha? Akkam na godhu waan beekne mata na dhukkuba xiqqoo. Mata si dhukkuba. Rabbi si haa fayyisu. Duuba akkanuma namaan jeeni kiniina wayii taatu gabbaatee naan fuutu. Kiniinii amma sa'aatii kanaan isaa si hafuuf yeroo sodaachisaadha. Kootu as ta'a as ta'a as ta'a as ta'a. Tokkumaa bakka Achi ta'a kaasee. Tokkumaa bakka koo siin taa'e koo wal jijjiirra. Xiqqoo xiqqoo duu. Gadi siqa. Gadi siqa. Gadi siqa itti qabdisi. Si mataa waan si dhukkubsaa jiru waan birooti baate. Itti qabdi. Obboleettii kee ta'uun dagatte si wanni mataa si dhukkubsaa jiru waan birooti. Maal laata? Ko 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 asiin taa'e ko asiin taa'e ko ko ko. Maal isaati kama kam? Waan taane. Amma dubbiin isii jiriin mee nu as kaasu qaba bitachuu barbaada wajjii waa bitanna ta'ime nu as ammoo mataan na dhukkuba rafuun barbaade jettana na balbalu jira reefu kamiin siin jee na dhukkubu siin hin jenne bar akkumaan gabbee sagaraa seenatti si dhufettee. Maal bitachuu fedha ati taa'e ana deemee si bita. Laa waan ati beektu miti waan hajatti yaadu waan mana keessa waan xixiqqoon jira miidha san deemee bitachuu barbaada beekte ati taa'e. Rakkina maaltu jira yoo inni natti himte dhaqee si bita waan Laa fedha. laa laa galatoomi galatoomi habiibii kiyyaa habiibii taa'e. Kanas deema galee. Ati kan wajjin jenna. Anna dhukkubaan irra fadee mati firraa inni dhonna dhukkubaan na dhukkubu jira. Mataan na dhukkuba. Ana Seeneyyee. akkam dhiifama maal taate mata si dhukkuba? Dhukkubu jira bar. Garuu waan ka jedhu dhiifama nurraa ta'e nutti aartee si dhukkuba maali? Ana jaartii tiyyatti aarte? Lakkii lakkii waama biroottiin aaree isinitti kamittiin aare? Maal suudhaa sanatti hima? Eessa kutte jaartiin ta'e? Bakka jettu isaan kutte kaasuu maal jette baate na garan kan. Uff amma xiqqoo si harkinaan narraa wayyaa'e bar. Yeruma isiin nakkaa itti faana dhukkuba bara obboleettiin. Hayyoo maal rakkoo qabaree yoo kana argitee fayyif taate xiqqoo si bira gattaa ana laali kaa'uu sirraa dhaqe. Akkas wayyaa duba. Ee. Hayyee taa'e haanni irra faa. Dhangaati kan na bira teessu kan hirribni naanaa kutu. Kan ka si bira taa'ee si raffisu immoo daa'ima wayii taate maaliif si raffisu? Akkuma daa'imaatiin na laale. Kan na laaltu daa'iman fakkaadhu. Dhugaan fakkaataa irratti chagga si ilaala. Taa'i taa'i natti hin kalaa'in yeroo ramadaanaa taa'i. Badisi osoo as teessu obboleettiin tii wayina dhufti. Eessa kutte gallaali menurraa. Isiin akkattuu na shakkiti booda waan biraa seeti yaa buleesoo. Akka shakkine duuba amma akkam godhame. Duuba kanaan firraa mura kaasila duuba kana diddiisiini. Akkamiin taa dhiiroo? Maal gootaa murtaa miti dhiisi duruu muramtuudha dhamte. Maaltu murame hin jirtii bar. Hin argitu kunoo qabadhu laal. Mee? Qabadhu laal kunoo. Ee hin jirti egaa maa Ni jirtii mi? Waay bar ni jirti. Taayi taayi nan tuttuqini taayi taayi. Gattaayi nan tuttuqini gattaayi. Gattaayi jaartii si dhufa. Maal rakkoo qaba? Abu gattaayi kaa. Abu gattaayi hin jeefa. Taayi kaa. Taayi. Taayi hin jeefa. Xiqqoo na dhukkuba beekte. Asi dhukkuba. Hayee bar jarri asii ba'an san ka akka isin na bilbilanii dhiifama na gaafatanii lakkii waa sirraa miti wanni hundi manaa kalaxee naan jettee bara. Eenyu isin maammoo afaan misiiti immoo? Haa anaaree Maal isin jette duuba? Dhiifama sittiin balleessee jaarsi kiyya akkana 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 duraanuma amala isaatii sirraan sehee diliin sirraa dhiqadhee soomana abbaleettii tiyya soomanni bahuuf deema du'uu jiraadhuun beeku dhiifama naa godhi irra irra naa dabrii naan jette waa hunda irra sii dabre dhiifama sii godheen jeen anis sii saamee hin jeen anis onnee irraa ka'eetiin saamaa nama tokko ka dhufee dhiifama na gaafate dhiifamaan jaan. Goos namni dhiifama nama gaafatu ramadaana rabbi si haa dhiisu illee akkasumatti. Dhiifamni isaanii dhiifama gaafachuun isaanii waan guddaa. Ati illee dhiifama jedhiin kaa ta'u walii gisee osoo isaan si jalaa bahuu baatanii gisee isaan akkasitti loltee itti fiidu san osoo waan godhi. Ati illee dhiifama gochuu ni qabda yeroo ramadaana keessa. Dubbii ajaa'ibaa qabdanii fincaan na qabee na qabee na qabee na qabee duuban taruu ga'e. Duuba kaatee firaa hin toltu maaf siraa Ofirraa fincaan maal taatee hoo? Maa baadhattee deete? Fincaan qabattee booda kalee na dhukkubee cinaacha bitaa irratti si hojii ciisuu hin danda'u naan jette. Ka'ee fincaan. Na qabe fincaan qalbii miti jedhe. Kai kai Obboleettii tiyya qaalii kai kai akkas hin dhukkubne. Fincaan moo? Ka'ee. Ah. Deem deem. Moora fincaan. Way akkiin jeera. Egaa. Mataa yeroo jaartiin jedhu siqee. Ati nu qabsiiftaa akkuma baranne sanitti dho'isaan bakka sanitti wal agarra gizee si mana jedhe. Narraa Way dho'isa. Haysanuu soomanaan kan dogoggore sharriidhaaf asanuu kiniina naan binne yoo ilmoon akka tasaa natti haftee yoo sharriidhaaf. Guyyaa takkitti sitti hafte ilmoo. Hayya sekondii tokko nama haftii ba guyyaa tokko jettaa guyyaa sadi guutuu wal agarree barnaaf akkasi kiniina tokkitti illee naan binne. Na dhageetta amma gizee biroo haasofna dubbii dhaabiti. Jaartiin xiyyan dhufte achi deebi achi deebi ka'i. Kana jettee akka nu ulfoon immoo sitti hime ka'i. Obboleettiin maantii moo obboleettiin tiyyattu waan akkana dalage. Uff. Isoo akkanatti na ajjeesa malee inni dhiisu. Maaltu dhufu jirti Ol ka'i. maaltu jira Ka'i deebi. maaltu jira kun. Wal gitee akka tasaa ammaa. Egaa. Ati obboleettiin tiyya waan isin haasoytan hunda waan ati isin haasoytan hunda dhagayeetiin Maal dhageesse? Maal dhageesse? Maal haasofne? Maal dhageesse? Kijibdu jarsii hojii rafte. Ani moo? Ati maal? Ati maal?